waraanni bilisummaa Oromoo kuni egeree agartuu uummata kanaa. Wanni guddoon hubachuudhaa qabdanii dhaloonni har'a qabsootti jiru kuni argitee guyyaan isaa ga'ee qabsoota nagaliin ga'uu keessatti wareegameetu inni gari dhiiga cobseetu Oromoo dhabamarraa hambisuudhaaf qabsoo gaggeessutti jira. Oboon wabii keenya, wabii saba keenya, aadaa afaan keenya, oboon wabii keenya. Waraanni bilisummaa Oromoo kuni ilma gudeeda saba kanaa. Waraanni bilisummaa Oromoo kuni gaaddisa uummata kanaa. Waraanni bilisummaa Oromoo kuni egeree agartuu uummata kanaa. Ummati kun akkasitti hin beekaa. Namni iji isaa yoo bade ijaan lama darbu lafatti dukkana gaaraa qoree irraan godhu.